laguu itti jiran ni beektaa laguu leewwata kudha shan irratti wanti Ustaz, ala Ustaz, san qabu ala maal san jaaseedha qabu Habibi wala dhiira Ali, kiristaanaa irratti qoy yeroo Nagaga. tokko qoy dhiira kiristaanaa mucatti laguu itti usmeeti dhufa yogu akka takka Is hoggu us takka meeti leeshi dhusa, zibba leeshi cufna dhusa. Maaliif hin dhusa? Dhusu hay ani maaliif hin dhusa? Ani wanta hay nu gabbuusi amantaa gaarii ta'eenii yeroo takka ishee mee asirraa nu urji gabbuusi urji qoy Habibi fachi yeroo takka qoy ka miti amma yeroo takka miti Ali baalagii akkasii likkii galchuutu dirqama obsi yeroo takka maal jaaseeta ani dhiira maaliif sinin kiristaanaa jedhe laguu jira barachuufani abbootii sinin yoo jedhe miti danda'e sira maaliif caal jedhe jettani wanna yoon keessa jalataaf koo godhi jiru tokko yoon dubbataadha jalataaf maal godhi taatani inde jalataaf godhi deemu nyaatte lakki ani bamaa jalataaf godhi wixxifatta maal jaaseeta okay leewwata 15 lakkoofsa lamarratti maal jaa waaqayyoon dhiira kiristaanarraa arra jiraataa laguututti jira moodees hin kaanninsaa arrabsiisa godha dhiifama naa godha baayibilii jaa isin Israa'eloota namni saalee isaa keessaa jaa waa dhangala'u sababii isaa dhangala'uu sanaaf inni xuraa'aa in ta'a jaa xuraa'aa uumaan wanti tokko saala namaa keessaa dhangala'uudhaan dhufu kanatti fufee jira jaa saalli isaa ittuma fufee yoo dhangala'es yookiis dhangala'uus yoo dhiise namichi xuraa'aadha jaa xuraa'aadhuma arraa jiraatan xuraa'aadha jechuudha xuraa'aa jiraataadha jechuudha maaliif jennaan laguutu irra jira waan ta'eef sireen namicha saala isaa keessaa waa dhangala'uu sun irra ciisu hundinuu wanti inni irra ta'u hundinuus xuraa'aa in ta'a jaa namtichi qaama saalaa keessaa waa dhangala'u suni siree inni ciisee fi akkasuma huccuu inni uffate hundinuu xuraa'aa hin ta'a jaa tole namni siree namichaatti bu'ee hadaraa keessan mana keenya maalitti ajeessan jiraatan ol seenee mana keenya ajeessuun dhabu hadaraa keessan namni gartee siree namticha saala isaa keessaa waa dhangala'u sanitti bu'e namni sunilleen xuraa'aan hin ta'a jaa gurbaa san qofa osoo hin taane namni gurbaan saala keessaa waa dhangala'u nama akka jiraataa kana keessaa namni siree isaarrallee taa'ee innilleen namni gurbaa sanitti illee bu'ee fi innillee walumaan xuraa'aa ta'a jaa hayyee haa miiccatu jaa dhagna isaa haa dhiqatu hamma galgalaatti immoo xuraa'aa haa ta'u jaa namni wanta namichi saala isaa keessaa waa dhangala'u sun irra taa'uu uffata isaa haa miiccatu dhagna isaa haa dhiqatu jaa namni namicha isa saala isaa keessaa waa dhangala'utti bu'e uffata isaa haa miiccatu namni isa tuqeehu jechuudha namni akkanatti harkaan isa bu'eehu uffata isaa haa miiccatu jaa kanaafuu dhiira kiristaanaa keessaa laguutu deema jechuudha akkasuma saala isaa keessaa waa yaa'a waan ta'eef kanaaf mana keenyatti ol naynee warra arrabsuudhaan yaa'u warra gartee amantaa namaa arrabsuudhaaf deemu namoota akkasii kana wajjin dubbachuun hin barbaachisu jechuu barbaadeen yeroo laguun irra jiru beektaa nama dadabbaraa arrabsi nama godha kanaadha irra ilaalinaa jechuu barbaadeen. Okay kiristaanni nagaa jiraatni ol sena amiin amiin. Kenna. Kenna. Kenna si. Lakki dhiira dubbachaa jira. Namicha jechaa jira. Namtichi qaama saalaa isaa keessaa waa yaa'u waa dhangala'u bultii torbaaf xuraa'aa hin ta'a jaabir. Dhiirri fakkeenyaaf dhangala'aan dhiirarraa yaa'u akkamittiin bultii torba nama xureessisa. Safuu dabbo. Nagaadha akkam. Daawit. Nagaan siniif haa ta'u akkam. Siifillee nagaa haa ta'u akkamati. Nagaadha gooftaa galata. Ati garuu gaaffii tokko si gaafadha. Booda gaaffii barbaadde gaafachuu dandeessa. Ayyee ati amantaan kee maalidha? Kiristaana moo amantaan kee kiristaana?
Isa amantii kootti hin deebite rakkoon qabu Dura kiristaana amantaa keessatti gama. Dura dirqama amantaa keessatti duuditti isheen gaaffate. Kiristaana keessaa maalidha? kiristaanuma amantiin koo kiristaana kiristoosiin Ashi naan hordofaa macaafa kiristoosiin naqattee dhugaan ba'a 70 moo duukaa 80 buutu takka moo kiristoosin okay macaafa 80 takka moo 80 fi 73 moo 66 amante? 83 hin beeku 70 meeqas hin beeku ani macaafa 66 nan amana kakuu haaraa 27 fi kakuu moofaa 39tti nan amana. Ishi tola bareedaadha. Gaaffiin kee maal ture? Ati garuu dursa otoo gaaffii barbaadde booda gaafatta si jammar ati amanteen kee amantiin musliimaa nama arrabsii macaafa dabsii isa tokko guddisii isa kaan xiqqeessii kan jedhu hin jiru quraanarras macaafa qulqulluurras garuu ati sim jettee jecha qullaan dubbatiin jecha qullaa gaafan sin jedhu samma dubbisaa ooltee Gaaffiin kee maal seera ture? lakkoofsaa Daawit, hello. keessaa Daawit, qoy gaaffiin qaba jechaa qoy na jirte. Gaaffiin kee maal ture? dhaggeeffadhuuti yaani gaaffii Gaaffiin barbaadde kee na maal ture? Gara gaafatta gaaffii itti deema. deebinee Ajandaa haasofna. biraa dhiisi. Gara gaaffii deema. Gara gaaffii deemna garuu sirriitti wal hordofuu qabna wal hubachuu qabna taraasofna sin dhaggeeffadhaa na dhaggeeffatta kanaaf gaariin goone atis dhiira waan ta'eef dhangala'aan qaama dhiiraa keessaa bahu akkamittiin qixa laguutti Dhangala'aan ilaalamee namni tokko xuraa'aa ta'uu danda'a. Atis xuraa'aadha gaa yosoo. ati fakkeenyaaf dhangala'aan qaama dhiiraa irraa deemu namoota gartee isatti bu'an yookaan akkasuma bultii torbaaf akkamittiin xuraata namni hadiira irraa yaa'u. Seera uumamaan dabsiin ati wanta akkasiis macaafa Ragaa sitti baasuu dubbisee sigarsuu deewwata. Bakka ammas dubbisu. Maaliif seera leewwotaa irratti dhaggeeffadhu? Ishee dhangala'aan dhiira irraa yaa'u barreeffame qabaa dhaggeeffadhu namoota siree sanii fi isallee warra isatti bu'anillee akkamittiin xuraatan. Dhaggeeffadhu sittan himaa. Ati suma ishee macaafa hin jedhaa Macaafa jiru dubbise malee macaafa irraa adda waan kan hin dubbisan qabu baran. Atis akkasuma kaa yosoo. Atis akkasuma kaa. Ali. Ila urjii adaraa kan jarjarin mee mootii qabaadda urjii adaraa. Atis akkasuma kaa. Yeroo takka obsi. Maaliifi Amma erga gaaffiin qabaanne laaqoo yeroo takka nuti lakki akka musliimaatti wanni nurraa dhangala'ee akkasitti siree teenyallee xureessee namoota nutti dhiyaatanillee xureessu hin jiru tole. Nuti musliimoonni dhangala'aan qaama dhiirarraa ni deema iyya. Garuu dhiqanneeti galgaluma yeroo isaan dhiqannee wanti jaa nama nutti aanu firaasha siree keenya akkasuma torba. Wanta dhiifama Ustaazali mee waan gaafattanii akkamitti laguudha walfa keessaa obsi mee deeggarata daawidii koo obsi laal Ustaazali akkamitti laguu walfa keessaa kasiin jee fi inni dubartiinis gaafa qaama saalaa ishee keessa waa dhangala'u guyyaa ja'a eeggatee torbaffaatti qullooftee guugee hora lama fuutee yookaan guugeessa sokkee walga'ii ana fuula ana waaqayyo duratti lubichatti kan ite intalti. Lubichi tokko aarsaa sababii cubbuutiif dhiyaatuuf tokko immoo sababii qaama saalaa ishee keessaa waa dhangala'u saniif aarsaa dhiyeessa. Akkasitti waaqayyoon waan qaama saalaa ishee keessaa dhangala'u sanaaf lubichi waaqayyoo araara kadhataaf. Namichi dhiiraatiis akkasuma guyyaa ja'a eeggatee torbaffatti qullaa'ee guugee hora lama qabatee itti geessa. Tokko qalma gubamuuf tokko immoo sababii aarsaa sababii cubbuutiif dhiyaatuuf lubichi godha. Akkasitti lubichi ana fuula ana waaqayyoon duratti maal godha jedhe waan qaama saalaa isaa keessaa dhangala'u saniif ana araara kadhataa jedhe akkuma intalaaf kadhatutti isaafis kadhata. Hogguusan Ustaazaliitu wal fakkeesse moo macaafa keetiitiin laguu mirkaneesse. Dhaggeeffadhu sittan Waan kana itti yaadii dubbadhu. Amma akkan si dhaggeeffadhu. Amma akkan si dhaggeeffadhe na dhaggeeffadhu amma lamaan keessanuu na dhaggeeffadha amma
gaaffii barbaadan gaafachuu dandeessu. Okay, isaanuma wajjin haasoftaa ani bakkuma sun si sirree Kootu dhiifama bakkuma sun si sirreessuuf malee Atis isuma faana dhaggeeffadhu. wajjin haasoftaa itti fufu. Atis dhaggeeffadhu. Lamaan keessanuu dhaggeeffadha. Gaaffii barbaadan gaafachuuf macaafa qulqulluurraa mirga guutuu qabdu. Kanaaf ani dhugaan isinitti himaa, dhugaa jiru isinitti hima malee isinitti falmuu barbaadu garuu macaafi qulqulluun kan hin jenne hin dabsina. Fakkeenya dhaggeeffadhu. Waaqayyoo miira namaa jechuun namni tokko fedha qabaa, beekumsa qabaa, miira qaba. Qo'i dhaggeeffadhu booda dhaggeeffadhu booda naa deebista. Yaada sammuu keetii. Gaaffii si gaafadha. Amma Ustaaz Habiibis si gaafachaa ture. Gaaffii kallattiiti ati ibsutu qabdu. Ibsa biraa kan itti ati nu barbaaddu. Eeshi caalleessi Ali akka Habiibii Gaaffii si gaafadha. Habiibiin yeroo dhaggeeffachaa ture san si dhaggeeffachaa ture. Dhangala'aa qaama saalaa dhiirarraa bahu. Bultii meeqaaf xuraana dhiira godha? Akkuma Habiibiinis atis Aliinis Gaaffii si taraa gaafadha naa deebisi. dubbattanis Gaaffii kallattii si gaafadha. taraa dubbadhu baakii maani. Aboo gurbaa naa deebisi taraa maalis dubbadha. Hanga ati falaasama sammuu kee keessaa fuutee naa himtu sirraan dhaggeeffadhu. Gaaffii afaan si gaafadha naa deebisi afaan irratti. Si deebisaan jira la dhaggeeffadhu. Fakkeenyaaf qaama saalaa keetirraa yoo niifi sirraa ba'e bultii meeqaaf xuraa taate? Kuni fedha miiradha malee maaltu xuraa na gochisiisa kana. Hangam takkaaf xuraa taate? Miiradha. Wanta akkasiin jiru miiradha kun koo waaqayyotu namaa uume. Fakkeenyaaf si keessaa yoo nama baha maal miira qabdan nyaattan dugdaba. Ashaboo nyaata waan ta'eef miira qabateef wanta akkasii jedhu hin jiru. Dhaggeeffadhu. Shamararraa jechuudha. Shamarraa fakkeenyaaf ani dhiiga kan itti dhufu shamarratti beeyna. Shamararraa gaafa dhiini bahu bultii torba yookaan bultii torbatti kan isiin xaaratu walumaa galatti bultii torbatti qulqulloofti. Ayyee dhiirarraa hoo yeroonii fi qaama saalaa dhiirarraa dhangala'aan bahu ijoo dhiifama macaafa baayibilii dubbata gaa dhiifama nuu godha. Waan warri tokko tokko waan inshaalati. Yeroo dhiirarraa gaafa bahu bultii meeqaaf dhiirri xurhaa taasisin jechaa jira. Maali kiristaana dheeraa Waan akkasii dhiisati baakki kana gaaffii maayinerii nan gaafatiin. Akka baayibilii kee waan fakkeenyaaf yoo macaafni kee quraan kiinaan jee waan quraan kiinaan jeeuttiin amanaan. Ani baayibilii irraa dubbachaa jira baayibilii siitti amana waan ta'eef jecha bultii meeqaaf xurhaa taata daawwiti yoo halkan Na dhaggeeffadhu sittan himu. kana sirraa dhangala'aan sirraa ba'e bultii meeqaaf xurhaa taata. Na dhaggeeffadhu sittan himu. Ani Aboorri maal taate obsi yeroo takka urjii. kanarratti simin jedhaan maal dhiira Urjii dhaggeeffadhu sittan himu. Hundi keessanuu Maal manatti dhaggeeffadha. maal tasa gurbaati? Bultii meeqaaf akka macaafaatti bultii meeqaaf xurhaa taata siin jechaa jira. Dhaggeeffadhu sittan himu amma dhaggeeffadhu. Namni xuraa'aa ta'uu hin danda'u. Maaliif dhiirri akkamittiin kanaan xuraa'uu danda'a? Baaybiliin sobe. Baaybiliin sobe. Xuraa'uu hin danda'u kun. Dhaggeeffadhu Baaybiliin sittan sobe. himu ammati. Zim jettee waliin hin borciin. Baaybiliin sobe Wanta waliin gortii miti gaaffii gurbaa ta'e afaan Oromoo dura gaafadhu. dubbisaa jira miti kunoo. Waa'ee isa kanaa dhiisiite ammati gaaffii Baaybiliin barbaadde sobe gaafadhu waa'ee dhaggeeffadhu. samaan dhiisaan yaada sammuu keetti sirraan fardhu macaafa irraa sirraa farda. Fakkeenya ishii dhaggeeffadhu ishii. Namni kamiyyuu xuraa'aadha jedhamuu haa danda'u. Sababii Namni xuraa'aa cubbuutiif hin ta'uu aarsaan jette. sababii Ishii cubbuutiif baaybiliin dhiyaatu hin xuraa'aadha jiru. jaa namoonni bultii torbaaf xuraa'aadha jaa namticha san sireen inni irra ciisuu fi namni isatti dhiyaatullee xuraa'aa hin taaja. Ishii baaybilii sobe moo sii sobe? Maal jedhama dureen isaa? Na guddise. Ishis tos. Maal jedhama? Okay. Olumaa kaasii dubbisi. Olumaa kaasiitii dubbisi. Wanni dhangala'u kun maali? Dubbi accin nagar. Haqi achumaa Wanni kaasii dhangala'u dubbisi. kun maali? Achumaa kaasii Eessarraan sii dubbisi. kaasa? Eessa? Jalqaba isaarraa boqonnaa lakkoofsa tokko irraa Ishii. Boqonnaa takka lakkoofsa takka. Mata duree wajjin laal. Seera lakkoofsaa moo seera Boqonnaa. lewwotaati kunaam? Seera Lewwotaati. Eeshi dubbisi. Ishii. Waaqayyo ammas Waaqayyo Museen fi Haaruuniin isin Israa'ilootaan namni saala isaa keessaa waa dhangala'u Dhiisime, sababii yeroo daddarbu. isaa dhangala'u. yeroo daddarbii qabinan dubbisanuu seeraan qat godhiituma qabi. Waaqayyo ammasedha. Waaqayyo Baay'ee. ammas Musee fi Arooniin isin Israa'elootaan
namni saala isaa keessaa waa dhangala'u sababii isaa dhangala'u sanaaf inni xuraa'aa ni ta'a. Xuraa'ummaan wanti tokko saala namaa keessaa dhangala'uudhaan dhufu kanatti fufee jira. Dhangala'aa yookiis dhangalaasuu dhiisee namichi xuraa'ummaa sireen namichaa xuraa'aadhuma. maal birbir goota seeraan qabi. Maal birbir godhe bareedaa kiyya sababan barbaadin laal dhaabbugaa hoo kunnoo laalan makkana qaxxi. Bakka qooyi Dubbisi. gaadhaggeeffadhu waan sittane maqaan sababii kanaatiif aarsaa dhiyeessu sababii cubbuu biraatiifis aarsaa dhiyeessu xuraayyuu isaa godhu bakka. Waa'ee cubbuuti miti dubbisi. Sireen namichi saala isaa keessaa waa dhangala'u sun irra ciisu hundinuu wanti inni irra taa'u hundinuu xuraa'aa haa ta'uu namni siree namichatti bu'e uffata isaa haa miiccatu dhagna isaa haa dhiqatu hamma galgalaatti najisa yookaan xuraa'aa haa ta'uu hiije. Namni wanta namichi saala isaa keessaa dhangala'u sun irra taa'u uffata isaa miiccatu dhagna isaa dhiqatu hamma galgalaatti xuraa'aa ta'u. Namni namicha saala isaa keessaa waa dhangala'utti bu'e uffata isaa miiccatu dhagna isaa dhiqatu hamma galgalaatti xuraa'aa haa ta'u. Namichi saala isaa keessaa waa dhangala'u sun nama qullaa tokkotti yoo jee hancufuma waa xiqqishoo itti tufe namichi itti tufame sun uffata isaa miiccatu dhagna isaa dhiqatu hamma galgalaatti xuraa'aa ta'u. Maali wanni dhangala'u? Dhumattee dubbiin. Dhiirarraa gurbaa kana keessaa wanni dhangala'u maali? Dhaggeeffadhu sittani mamma. Himi. Ishiga. Seerri kunii seeradha ammaa kun dhaggeeffadhu. Seerri kunii Akka museedhaan seera ta'e niin beeka. Seera dhagaa dhaggeeffadhu gaamma Akka seera ta'e niin beeka. Tole siifan deebisa gaaffii keef. Siifan deebisa gaaffii Ishi wanni gurbaarraa dhangala'aa jiru kun maali? Ishi sittanima dhaggeeffadhu gaamma. Fast. Tole siin deebisa. Ila gaaffii barbaadde gaafadhu macaafa qulqulluurraa nana mana sirriidha akkasuma. Tanuma deebisi tanuma ustaaz Aliin gaafatan tanuma deebisi. Siifan deebisa dhaggeeffadhu gaamma. Caalli siin dhaggeeffadhu seerri museedhaan kenname seera 10. Seerri 10 sun immoo seera 623. Aboo waa'ee 606 diimiin seera nan barsiisin seera si caala beeka. Waan dhangala'u bakka tanaati baana. Dhaggeeffadhu kunis hammachuu danda'a. Kun immoo Ishi waan hammachuu danda'a miti kana deebisi wanni dhiirarraa dhangala'u kun maali? Dhaggeeffadhu gaamma dhaggeeffadhu. Nan barsiisin gaa kitaaba haareetti naan shasharafin deebisi. Sababii cubbuudha ishee fakkeenya amma cubbuudha yoo ta'e iyyuu jechaadha. Cubbuun akkamitti dhangala'a? Qaama saalaa keessaa gad dhangalaatti cubbuun bishaanii. Aarsaan sababii cubbuutiif dhiyaatu kana booda. Sababiin cubbuu wanni jaamu jiru bakka tanarra kunoo sababii cubbuu yeellam. Waan namicha qaama saalaa keessaa dhangala'u qofaa jira waan dhangala'u himi cubbuu dhiisi cubbuun hin jirtu waan dhangala'u jira cubbuun qaama saalaatiin hin dhangalaatu qaama saalaa waan dhangala'u jira wanni dhangala'u kun maali? Hin beeku maalidha isheen haasofatu. Lakkoofsa 13 gabbuusi guyyaa torbaaf xuraa'aa haa ta'u jedha. Lakkoofsa 13 irratti. San beekaatiin dhiisee walumaa galatti waanuma dhangala'u kanaaf haa himu jee. Natti himeetumtu. Ishi maaltu sirraa dhangala'aati? Adum maal sirraa maaltu dhangala'aa natti himeetumti. Ani dhiira islaamaati macaafa kanatti hin amanu kun nan laallatu kun si laallata ati dhiira kiristaanaati 66 kun keeti si laallata dhiira kitaaba kanatti amantuu fi laallattu qofa ilaallata aananan ilaallatu. Dhaggeeffadhu gaasittan himamma. Maaliif sobdaati miire nyaattee dhugdee maaltu sirraa dhangala'aasiin? Obboleessoo ani kitaaba keetirraa haasa'u jira. Kitaaba keetirratti wanni dhiirarraa dhangala'u maali? Maalidhaan sirraa dhangala'uusiin? Ani maaltu Sirraa irraa maaltu dhangalaa kitaabni xiyyaa miti bar. Kun kitaaba xiyyaa miti. Sirraa maaltu dhangala'a? Kitaaba xiyyaa miti kitaaba keetiitti waan kee dubbachuu jira. Natti mishii atumti naa deebisi maaltu sirraa dhangala'aasiin maaltu sirraa ba'a? Ati dhiiraa miti moo? Akkamittiin beekee sirraa deebisa isa kitaabni kee waa'ee kee hoggaa dubbate ani sihi. Ati dhiira miti naa deebisi ishee.
ajaa'iba rabbi an dhiira yoon ta'e wayin dhiira kiristaanaati ree dhiira islaamaati bar kitaabni Wanta kiyya waan kana akkasiin jiru. dubbatu kitaaba keetii waan keetirraa dubbachuu jira anisihi Wanta kunno akkasii hin jiru. kitaabni Dhiira kun keetii moo keetii kiristaanaa miti fi musliimaan hin jiru. Daawit. Wanti keetii moo sirra keetii jirus miti ati Dhiisi dhiira maqaa miti. kuni kan Wanti sirra kitaabni jirus kun narra keetii jira moo keetii bakka hiyyaa kanuma. miti jai haadiyarra kun walaalleewwata boqonnaa Kanuma 15 kooti. keetii moo keetii miti Daawit. Habiibi amma Aankootii deemnee fankii eega kan kee wanti taate sirra ati dhiira jirus moo dhiiraa narra miti jira bakka. intala tana maayikii qabadhu mucatti ati eegeree nyaate jala gabbuu itaaye khala si kabanye bukhaara tana gabbuusa aboo ati abboon dhiira moo dhiiraa miti Ati dhiira ani dhiira. okay kitaabni kunis si laallata moo si ni laallatu Hunduma keenya ilaallata. Biyya lafaa hundumaa in ilaallata. Na laallata. annan ilaallatu an islaamaan kitaaba bareedaa qaba ati kitaabni kun si laallata moo si ni laallatu Ni ilaallata hunduma keenya. Anas siinis addunyaa kana hunda eega si ilaallata. Na ilaallatee ilaallata. dhiira kitaabni kun ilaallattu baanaa yaa dhiira kitaabni kun ilaallattu maaltu sirraa dhangala'a Sirraa maaltu dhangala'a? Anaan homti narraa dhangala'u maaliif? ani nan ilaallatu funyaani naa ba'u kitaabni hiyyaa miti keeti Kitaabni haa ta'u kan kooyyuu haa ta'u an addunyaa kana hundaati kitaabni sirraa maaltu dhangala'a? Ati kitaaba dhiira miti. keetiiti waa'ee dhiira isaa dubbachuu jira ati dhiira isaati Waaqayyo uumaa nama hundumaatii jedhama. Macaafa qulqulluu eenyu si uume siin? waaqayyo irraa dubbachuutti hin jirru waan dhiira teessan irraa dhangala'u irraa dubbachuu jira maaltu sirraa garrooba Qoy. Erga nan ilaallatu jette ati eenyu si uume siin? waa'ee uumaatii miti waan qaama saalaatiin gayyaa'u kana dubbachuu jirra dhiifama mata duree yelloo jijjiiruu Sirraa maaltu yaa'a? Sirraa maaltu yaa'a? Natti himatis dhiiranis dhiira. Natti himatumti dubbadhu. awwaata kanarraa yaa'u ishi Anarraas waata waan kanarraa tokko yaa'u ati yoo waan tokko narraa yaa'u naanis. naafi ati addaan fixannee jira ustaaz alii gaafiin si deebite macaafni ni soba jechuudha Maal? Gaaffii biraa Yeeta abbaatu. Alii gaaffii biraa gaafadhu. Yeeta abbaatu. Gaaffii biraa yoo qabaatte. gaafii biraatti akka hin Gaafii gaafannu tokko si hanga waan gaafadhu. dhangala'u kana himtu Ishan immoo sin gaafadha. Ustaaza, Quraanni macaafa Wayya sagalee Allaa moo macaafa sagalee jira. maaliiti? Erga macaafni sobsisee jire Quraanni sagalee maaliiti? Waa takka sirraan dhangala'u macaafni sobee ati macaafa sobaatti amanaa jirta jechuudha. Ishi gaaffii biraan gaafadha ishi. Quraanni sagalee Allaati moo Aboo gaaffii Sagalee biraa gaafadhu naan Rabbiiti. jette gaaffii tana si gaafadheeti san booda quraana waa'ee quraana si deebisa. Oshi. gaaffii si gaafadhe naa deebisi? Okay, dura gaaffii na gaafadhu naan jette gaaffii amma maal jirta so? Gaafadhu si ishee. gaafadhu. Ishi tole. Na guddisi yeroo takka warri mudutara. Ishi ifiin qabaasa. Gaafadhu. Tole ishi tole. Qoye si guddiseetiin macaafa si baasee si gaafadha. Warri mudutara na guddisa yooniif qabaattan. Ustaas guddachuu dideemi. Maqaa isaatiin ishee maal jaaseeta baaybiliin lakkoomsa Isaayyaas raajichaa 42 lakkoomsa takka irratti Waaqayyo itti fufee jira kunoo gabrichi koo inniin ani ol qabu inniin ani foodde inniin ani jaalladhus isa kanaa jira ani hafuura koo isaaf kanneera inni firdii qaceelaa saba biyya lafaa itti hin faradaa jira hin baasaa jira eenyudha gabrichi Waaqayyo inni firdii qaceelaa saba biyya lafaatiif baasu gabrichi Waaqayyo inni firdii qaceelaa saba biyya lafaatiif baasu hafuura Waaqayyo kan nameef eenyudha. Ameen. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo isa dhaqa. Yesuus Kiristoos gabricha Waaqayyooti. Ilma Waaqayyooti. Gabricha kunoo gabricha koo inni nani foodha kan jiru kuni gabricha Waaqayyoo moo gabrichi Waaqayyoo kaasitti dubbatame kun eenyudha? Ilma Waaqayyooti Yesuus. Gabricha Yesuus gabricha ta'uu amantaa? Ilma Waaqayyoo ta'uu isaati. Kunoo gabricha koo kan jechaa jiru kunoo sirrii miti kun. Ikkoo kana Isaayyaastu dubbachaa jira. Isaayyaasiin jechaa jira Waaqayyootu. Waaqayyo kanaatu Waaqayyo kunoo gabrichi koo inni nani filadhe inni nani jaaladhu jee kan dubbachaa jiru kuni gabrichi Waaqayyo kuni eenyudha siin jee. Ikkoo garbicha koo jechaan jiru. Isaayyaasiin garbicha koo jechaa jira. Isaayyaas immoo garbicha isaati. Gabrichi koo inni nani filadhu inni nani jaaladhu isa kana ani hafuura koo isaaf nan kana jee kan dubbachaa jiru kuni gabrichi Waaqayyo kaasitti dubbatame kun eenyudha?
Inni garbicha koo jechaa waaqayyotu kunoo garbicha koo yaa garbicha koo jechaa ni jira eenyuun Isaayyaasiin. gabricha jechaa jira Waaqayyo? Eenyuun gabricha jechaa jira? Isaayyaasiin jechaa jira Yesuus ilma waaqayyooti. Ragaa naa kan Isaayyaasiin jechaa jira. Kunoo maali macaafa Isaayyaas boqonnaa 42 dubbisaa Isaayyaasiif dubbatame. Timbiitiin kun Isaayyaasiif dubbatame. Isaayyaasiin jechaa jira kunoo. Galatame. Isaayyaas firdii qajeelaa saba biyya lafaatti kan danda'a. Firdii qajeelaa maal laata ree? Yesuusii dhagam firdii qajeelaa kennu. Gabrichi Waaqayyoo isa firdii qajeelaa lafa biyya lafaatti laatu kajoo kun Yesuus immoo Yesuusii miti ree? Dhaggeeffadhu garbicha waaqayyoon inni jechaa jiru Isaayyaasiin Gabrichi Waaqayyoo inni firdii qajeelaa saba biyya lafaatiif kennu Isaayyaas immoo Yesuus. Yesuus Kiristoos firdii qajeelaa biyya lafaa atuun amantaa jechaadha akka. Gabricha Waaqayyoo firdii qajeelaa saba biyya lafaatiif kenna jechaa jira. Isaayyaas gabrichi kun Yesuus immoo Isaayyaas haa firdii qajeelaa kan. Daawit. Fitti hin banatin. Hin cufame. Timbiitiin kun Yesuus bakka dubbatame ani macaafa Hawaaryaa keessatti kan. Ishi gabrichi Waaqayyoo Yesuus immoo Isaayyaas firdii qajeelaa kan Daawit. Kan firdii qajeelaa kennu Yesuus ilma waaqayyooti. Galatoome. Kanaafuu Yesuus kun gabrichi firdii qajeelaa kan asitti dubbatamaa jiru Yesuus miti. Garbicha kan inni jechaa jiru immoo Isaayyaasiin yaa waaqayyootti fufee kanaatu gabricha Waaqayyoo kana firdii kan jechaa jira gurbaa. Gabricha Waaqayyootu firdii kan jechaa jira bara. Isaayyaasiin gabrichi firdii kan kun eenyudha? Gabrichi firdii kan eenyudha? Inni firdii qajeelaa kennu Yesuus ilma waaqayyooti biyya lafaa. Kanaaf Yesuus gabricha. Kanaaf Yesuus gabricha. Isaayyaasiin waaqayyootu Isaayyaasiin yaa garbicha koo kunoo ani jedha. Aboo gurbaa afaan Oromoo dubbisuu yoo beekte irratti deebisii dubbisaa dhaggeeffadhu. Waaqayyo itti fufee jira. Kunoo garbichi koo inniin ani ol qabu garbichi kam? Inniin ani ol qabu gabricha Waaqayyoo inniin ani ol qabu inniin ani fo'adhe inniin ani jaalladhus isa kana ani hafuura koo isaaf kenneera jira. Gabrichi Waaqayyoo hafuura isaa isaaf kenne eenyudha? Yesuus immoo eenyudha? Yesuus Kiristoos. Galatoome. Kanaaf Yesuus Kiristoos gabrichi Waaqayyoo hafuura kenneefi miti. Garbicha waaqayyoo miti Yesuus Isaayyaasiin jechaa jira. Gabricha jechaa jira. Yesuusiin gabricha jechaa jira. Erga hafuurri Waaqayyoo isaaf kenname gabricha hafuura Waaqayyoo kennameef kanaa gabricha jechaa jira miti macaafni asitti. Yesuusiin jechaan jiru Isaayyaasiin garbicha koo jechaa jira. Inni gabrichi hafuurri kennameef kun eenyudha? Gabrichi Waaqayyoo hafuurri kennameef kun eenyudha? Garbicha waaqayyoo miti ilma waaqayyoo isa firdii qajeelaa biyya lafaaf laatuuf kennameef jechaa jiru macaafni hin sobe. Macaafni hin sobu. Ishi gabricha waaqayyootiif hafuurri kenname jechaa jira. Kanaafuu gabrichi waaqayyoo kun Yesuus immoo nama biraati, qaama biraati. Isaayyaas garbicha koo jechaan jira waaqayyootu. Isaayyaas jechaa jiru gabricha Isaayyaasiif hafuurri kenname. Waaqayyoof kenname Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo. Yesuusiif erga kenname hafuurri waaqayyoo kan kennameef eegee Yesuus hin ta'e bakka kana Yesuus erga dubbachaa jiraate kunoo gabrichi koo inni ani foodhu inni ani hafuura kenneef isa kanaa jechaa jira. Kanaafuu gabrichi kun Yesuus jechuudha. Miti jechuu miti Isaayyaas Yesuus ergatee gabricha jechaa jira. Gabrichi hafuurri kennameef gabrichaaf hafuurri kenname jechaa jira bara. Likkoo akkas miti maal taate. Kunoo gabrichaaf hafuurri kenname jechaa jira gurbaa maal taate afaan Oromoon beektu dubbisa. Maal taate maadnaatu maanni. Gabricha waaqayyootiif hafuurri kenname jechaa jira. Gabrichi waaqayyoo isaa hafuurri kennameef eenyudha? Waaqayyoo itti fufee kunoo garbicha koo Isaayyaasiin jechaa jira. Aboo Isaayyaasiin jechaa jira hajoo kan jiru gurbaa maa sobdisa? Afaan Oromoo seeraan dubbisime. Ishee ofuma keetti dubbisi.
Waaqayyo itti fufee kunoo garbicha koo kan inni jechaa jiru kunoo eenyuun jechaa jira garbicha koo kan inni jechaa jiru kutaa kanarratti Gabricha waaqayyo laal. Isaayyaasiin Ishi jechaa aboo dhaggeeffadhu afaan Oromootti dubbisuun beektu gurbaa. Kunoo waaqayyo itti fufee jira. Kunoo gabricha koo inni ani ol qabu. Gabrichi kun kam? Inni waaqayyo ol qabu gabrichi waaqayyo. Inni ani foodhe gabricha waaqayyo inni foote. Inni ani jaalladhu gabricha waaqayyo inni jaallatamu. Inni kana ani hafuura koo isaaf kenneera jira. Gabricha waaqayyo inni hafuurri kennameef kun eenyudha? Yesuusiif hafuurri kan Galatoon. kenname Fayyisaa Kanaafuu biyya gabricha lafaa waaqayyootii fi hafuurri kenname miti. Yesuusiif kan kenname garbichi waaqayyoo Isaayyaas Gabricha waaqayyootiif hafuurri kenname miti. Gabricha waaqayyootiif hafuurri kenname miti. amma ishee fakkeenya asirratti Gabricha waaqayyootiif hafuurri kenname miti siin jechaa jira gurba. itti fufi Isaayyaasiin jechaa jira jechuudha. Isaayyaasiin Hafuura garbicha koo unoo jechaa gabrichaaf hafuurri kan ishee Isaayyaasiif hafuurri kenname. Gabrichi waaqayyo Isaayyaasi. garbichi waaqayyoo Isaayyaas hafuurri kan kennameef Yesuus ilma waaqayyootiif. Tole galatoon qophaaye. Ishi tole karaa kallattiidhaan beekti. Ishi garta laal. Maatius boqonnaa 15 irratti maal jedha mata dureen isaadha. Yesuus hojjetaa waaqayyoo isa fo'amaa ta'uu isaa. Eegartaa miti? Ishi mata duree isaa. Yesuus Kiristoos hojjetaa waaqayyoo isa fo'amaa ta'uu isaa. Mata duree isaadha. Yesuus kana bareeja achi sokkee namoonni baay'eenis isa duukaa dhaqnaan warra dhukkubsatan hundumaa fayyisee jarri immoo namootatti akka isa hin beeksifneef cimsee isaan dhowwe jira. Kunis isa Isaayyaas raajichaan dubbatame la. Kunis hojjetaa waaqayyoo isa Isaayyaas raajichaa hareefu achitti timbiitiin sun kan Yesuusiif dubbatame jechuudha. Isa Isaayyaas irraa dubbatame raawwachuudhaaf ta'e jira. Innis ila hojjetaa koo isa ani fo'adhe isa ani jaallatamaa kan kootii jira. Ka waaqayyoon Isaayyaas irratti hojjetaa koo kan gabricha koo isa ani jaalladhe isa ani filadhe jedhuun suni Yesuus immoo Yesuus miti amma. Fitti kaa dubbisii. Galatoon. Isa ani fo'adhe isa ani jaallatamaa kan kooti. Isa lubbuun koo itti gammadde hafuura koo isa irraa nan bulcha jira. Inni saba hundumaaf firdii qajeelaa in labsaa jira. Eenyu hojjetaa waaqayyoo inni firdii qajeelaa lafa. Ameen. Dhaggeeffadhu gaasirratti Isaayyaas boqonnaa 61 irra jira inni kun. Hojjetaa waaqayyoo eenyudha? Isaayyaas boqonnaa 61 irra jira. Isaayyaas boqonnaa 61 irra isa jirudha. Hojjetaa waaqayyoo eenyudha? Hojjetaa waaqayyoo Yesuus miti siin jedhe. Dhaggeeffadhu Iyyasuus Isaayyaas aninni asitti Hojjetaa waaqayyoo Yesuus immoo Yesuus miti amma gurba. dubbatame jechaa jiru. Ilaali dhaggeeffadhu Mata dureen isaa maal jedha gurba? Mata dureen isaa maal jedha? Mata dureen isaa maal jedha? Yesuus hojjetaa waaqayyoo isa fo'amaa ta'uu isaa jedha. Yesuus Kiristoos hojjetaa waaqayyoo moo hojjetaa waaqayyoo miti? Innumtuu waaqayyoodha. Hojjetaa waaqayyoo kan macaafni jiru Ofiisaayyuu hin soomne. Ishee kanaafuu Yesuus hojjetaa waaqayyoo ta'uu isaa Inuma amantaa? jedha. Waaqayyoodha innumtuu ofiisaayyuu Isaayyaas kutaa Hojjetaa kanarratti kana waaqayyoo isa tokkottu Isaayyaas 61 hojjetaa waaqayyoo isa jiru fudhatta moo fudhattu? boqonnaa 61 irra jira inni dura Yesuus Isaayyaas. Kiristoos hojjetaa waaqayyoo ta'uu isaa fudhatta moo fudhattu? Innumtuu waaqayyoodha hojjetaa waaqayyoo Hojjetaa waaqayyoo ta'uu isaa fudhatta moo fudhattu siin jedhe? Yesuus Kiristoos nan fudhadha. Fudhatta moo fudhattu? Maaf Fudhadha hin yookaan hin fudhadhu jedhe. Nan fudhadha sagalee waaqayyooti nan fudhadha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos hojjetaa waaqayyoo jaa macaafni hin fudhattaa? Maaf hin fudhadhu reeka. Galatoom ishee hojjetaa waaqayyooti. Waaqa kamiif hojjetaa ture Yesuus? Ofiisaayyuu waaqayyoodha siin jedhe mani. Hojjetaa waaqayyoo waaqa kamiif hojjetaa ture ofiisaatti waaqa ergate?
Yesuus Kiristoos nama guutuu waaqa guutuudha. Waaqa kamiif hojjete? Nama guutuu waaqa Dhaggeeffadhu. guutuu sin gaafanne. Erga Waaqayyoon ta'e waaqa kamiif hojjetaa ture Yesuus? Kanumaafiyyuu kan inni Erga Yesuus waaqa ta'e Kiristoos kan waaqa inni kamiif hojjete lafa gurbaa? kana Eelaw afaan Oromoo beekte erga ta'e erga waaqa ta'e waaqa kamiif hojjetaa ture Yesuus? kanumaafuu sitti maan jedhamu Yesuus Kiristoos waaqa guutuudha nama guutuudha. Eenyuuf hojjete? Waa ani Kanaafuu nama Waaqayyo guutuu waaqa abbaadhaaf guutuu sin gaafanne waan ani si gaafadhe dhiistee waan biraa nan deebisin. Yesuus erga waaqa ta'e waaqa kamiif hojjetaa ture? innumtuu Waaqayyoodha. Waaqayyo abbaadhaaf. Waaqayyo ilmaa, Waaqa Waaqayyo abbaaf abbaa, Waaqayyo hafuura qulqulluu. Waaqa. Yesuus Kiristoos waaqa abbaaf hojjetaa ture? Ee, Okay, waaqatu waaqa hojjete? ee, Galata. Waaqa Yesuus Kiristoos hojjetaa fi ture. Ishee ustaata dubbachuu beekanii? Waaqa Yesuus Kiristoos hojjetaa fi ture waaqa abbaa saniif hojjettamoo ati No, no, no. Waaqa Yesuus Kiristoos waaqa abbaa saniif hojjetaa ture saniif hojjettamoo ati Yesuusiif hojjetta? animoo Iyyesuusiifan hojjedhaa. Waaqayyo abbaan anaan beekuu hin danda'u. Iyyesuus Kiristoos keessaan na beeka malee anis Iyyesuus Kiristoos keessaan Waaqayyo nan beeka. Isa ka Waaqayyo abbaaf hojjete san immoo kan Yesuus hojjeteetu sirrii hojjete. Maal jettee? Yesuus isa Waaqayyo abbaaf hojjete saniitu sirrii hojjete moo yookaan sirrii dalage moo si kan Yesuusiif hojjetaa jiru sirrii dalage? Iyyesuus Kiristoos animmaa hojii kootiin fayyuu hin danda'u. Amantiidhaan hin fayya malee ani hojii Ani kamiin gurbaa waa'ee fayyuu hin danda'u. fayyuu Maaliif? dhukkubsatuu maal sin gaafanne? Yesuus Kiristoos isa abbaaf hojjetaa ture saniitu sirrii hojjete moo si kan Yesuusiif hojjetaa jiruutu sirrii hojjete sin jee? Kanumaafuu ani amantiidhaan Iyyesuus Kiristoositti sirrii Aboo hojjedhe. gurbaa Iyyesuus waan sin Kiristoos gaafate naa immoo deebise guutummaatti amantii maal sin qulqullaa'ee gaafanne? Waaqayyo Yesuus abbaadhaaf Kiristoos hojjete. isa abbaaf hojjetaa ture moo si Yesuusiif hojjetu jiruutu sirrii hojjetaa jira sin jechaa jira? Iyyesuus Kiristoos muudaan qabu qulqulluudha, qajeelaadha. Isa Yeroon ani mataa gaafadhe miila na deebise. Yeroon ani surree gaafadhe tishartii naa fide. Yeroon ani maarree gaafadhe mataa gaggara. Gurbaa afaan Oromoo yoo beekte hadaraa kee afaan Oromootiin si gaafachaa jira. Anka si gaafadhe Yesuus Kiristoos isa abbaaf hojjetaa ture san immoo si kan Yesuusiif hojjetuutu sirrii hojjetaa jira sin jechaa jira. akkamittiin namaaf waaqa walitti madaaltaate koori nama dadhabaa wallaalaa dhagatii hin qabne ani Iyyesuus Kiristoos waaqa guutuudha Yesuus Kiristoos qulqulluudha waaqaaf hojjetaa ture waaqa inni hojjetaa fi ture sanii hojjettamoo ati Yesuusiif hojjetaa sin jee? Ikkoo akkamittiin anaaf isa walitti madaaltaanii waaqayyo madaalamu Yesuus waaqaaf hojjetaa ture miti. Yesuus waaqaaf hojjetaa erga ture ati waaqa Yesuus hojjetaa fi ture saniif hojjetaa jirta moo warra Yesuusiif hojjetaa jirta? ani koo Yesuus Kiristoos isa ergama isaanatti kenneen dhugaa bahaa jira isa labsaara malee isa du'ee du'aa ga'ee inni gabbaa jiru deebi'ee dhufu sana labsa malee kan Yesuus hojjetaa tureef hin hojjettuufi. Waaqayyo abbaadhaaf hin hojjedhu akkamittiin hojjedhu yoo jette Waaqayyo abbaan Iyyesuus Kiristoos keessaan na beeka malee Waaqayyo abbaan hin beektu taanaan ati namni ilmicha ganuu abbicha wajjin firooma hin qabu jedha. Waaqa abbaaf hin hojjedhu jettee Yesuus balleessi jette. Qobla garaa dhukkubsee warra balqaamaa akkam goggootee nama. Ee salphatte dhiirri maali rakkooni? Ati Yesuus guddaan sanuu Waaqayyo abbaadhaaf hojjeta. Ati maa Waaqayyo abbaaf hin hojjedhu jetta? Yesuus waaqa abbaaf hojjete garuu inni ammoo yoonii fi waaqa abbaaf hin hojjetin inni sirrii Yesuus sirrii hin jiru jechuudha. Naatu sirrii jira jechaa jira amma gurbaan. Galatoomna. Ani sirrii hin jiru. Maaliif beektaa? Iyyesuus Kiristoosiin Waaqayyo abbaadhaan ilma Waaqayyoo beekte Yesuus yoo ta'e Waaqayyo abbaa beekte. Namni ilmicha ganuu abbicha wajjin firooma hin qabu jedha. Ilmicha hin beektu taanaan abbicha wajjin firooma hin qabdu. Waaqayyo abbaan sin beeku ilma Waaqayyoo hin beektu taanaani.
Waaqayyo yoo Ani si hin immoo beekne Yesuus waaqa si beeku Kiristoos. barbaadadu haa waaqayyo si beeku si wallaala kan ofirraa dhiisi maal jechuudha. Yesus manzara waaqayyooti isaan si laala isa keessaan kaayyatee si laala. Yesuus keessaan na laala. Haleluuyaa. Ameen. Yesuus keessaan na Okay, laala. Yesus Isinuu isatti amanaa. akkas Inni taanaan malee Yesus karaan manzara deemataa hin jiru. waaqayyooti. Ishi manzara waaqayyooti. Eeyyen Yesuus keessaan Waaqayyo abbaan Okay, Yesuus Yesus keessaan na manzara laala. waaqayyooti. Kaayyateeti isa keessaan si laala. Beektaa Okay. eeyyee. Hayyee bareeda. Yesus bareedaadha. Fakkaattii hin qabu. Akkamiin fakkaattii hin qabne macaafni kee fokkotaadha simboo hin qabu jaa. Yesuus fakkaattii hin qabu hin madaalamu inni Waaqayyoodha. Maarree fokkotaadhaa jaabar ijjiinuu si laaltu jaabar macaafan garree ati abbileessu. Nagayni fayyaa. Maaltu fokkotaadha? Iyya macaafa keetii jaaha macaafuma beentee jaatamii jaa beentaa qontee kanaatu bari Yesus fokkota simboo hin qabu ijjiintuu akkattuu garagalteetu gartee mukaanuu namni isa garagalchu garagalteetu ijji si laaltu jaabar. Ati kamitti Yesus muudaan qabu bareedeetta. Akkamittiin ati iddoo kam jira Eh? macaafara naa baasmi naa baas fidime. Okay, yooni namman tana Yesus fokkotaadha simboon qabu ijjinuu isin ilaaltu yoo kanin sii baasu taate macaafa keetirraa amman islaamoyta Naa baasi dafi naa baasi ni islaamoyta naa baasiin jedhe. eessattiin si baasa sa eessan si baasa asumarra taa'e haa Yesuusii fokkisaadhaan ati jettu eessatti agartee macaafarran akkas jedhu. macaafa keetirratti simboo hin qabuu yoo kan jedhu sii baase ammani amantaati. Baasimee naa baasimee. Takkaan garree jechuu Baasi naa baasimee. ustaazali nyaadda Fuudhii na adeema. nyaaddaa kana Baasi ustaazali Isaayyaas 53 lama baasaaf panaadola liqimsee nagaa naa rafu. Jirtu ustaazali. Ati amma keetti ammati Yesuusin xiqqeessuu keeti ammati amma. No, laki macaafaatu dubbata waan macaafni immoo macaafni hin dubbanne itti dabalu. Baasi dubbisi. Ooyi. Yeroo takka jira. Dubbisi. Alii dubbisi. Ayyee. Maal jaase? Yeroo mul'ata Adii Yohaannis dubbisi. 5 sanillee qoy yeroo takka ishee. Mul'ata Yohaannis 5 lakkoofsa 6 irratti maal jaa? Teessicha Isaayyaa 53 jenne 53 lama. Dhaqi baasii dubbisi. Dhaqi. Aboo koo gamaa muddamtaa miti maal Dhaqi baasii dubbisi booda dubbista. Isaayyaas 53 lama dubbisi dhaqi. Aboo gurbaa sii dubbisaa maa muddamtaati? Ishi jedhi dubbisi. Ishi maa muddamiin mi hadaraa kee tasgabbaa'e. Mul'ata Yohaannis 5 irratti teessicha duraas uumama lubbuu qaban arfanii fi manguddoota gidduu hoolota waan qalamee fakkaatee dhaabbatu tokko nan argee jira. Hoolichi gaafa torbaa fi ija torbaa qabu ture. Isaan torban kun hafuura Waaqayyoof hojjechuudhaaf jira. Guutummaa biyya lafaatti ergamanii jira. Hoolichi yeroo sanitti dhaqee harka mirga isaa teessoo irraa ta'ee jiru jira keessaa macaaficha fudhatan. Yommus inni macaaficha fudhatees uumamni lubbuu qaban arfan manguddoonni 24 hoolicha duratti in gombifamanii jira. Adda addaan kiraaraa fi qooda ixaanaati itti aarsan isa warqee irraa hojjetame of harkaa qabu ixaanni qoodicha keessaa guutee ture. Innis kadhataa warra Waaqayyoo qulqulluuti jira. Isaaniif qoyiroo takka. Isaan faarfannaa haaraa yommuu faarfatan ati macaaficha fudhachuudhaaf mallattoo isaas banuudhaaf kan malteedha jira. Ati ofii keetii qalamtee gosa hundumaa keessaa afaan hundumaa keessaa nama hundumaa keessaa saba hundumaa keessaas namoota dhiiga keetii Waaqayyo. Amma asirra gaaffiin kiyyaanii hoolichi iji torbaa kun eenyudha?
Qo'i gaaffii miti. Gaaffii irratti Qoy gaaffiin fidii. Yesuus hoolichi fokkisaadha torban kan jedhu naa baasi. kana gaaffii kana Habiibii. sanillee si baasa. Hoolichi torban Habiibii naa baasi. Habiibii hoolichi naa baasi. torban Naa baasi. Ilaa ati hin geeddarin. Dhaqi dubbisi. Isaayyaas 53 kanallee nu deebisi 53 lama sun naa dubbisi. Isa tole Habiibiin baase. qoy Dhaqi dubbisi. kanallee achumaan qabaddu si gaafadda. Hoolichi iyya torbaa Kiristoos akka Isaayyaas ta'e si baasa. 53 lama naa baasi dhaqi. Qoy Akkasumatti soba keessan ilaalaa. Ilaalaa. Hundi keessa warra sirra dhaggeeffachaa jirtan. Aboo Ilaalaa. gurbaa absi. Isaayyaas Aboo gurbaa 53 musliimii lamarra jira jedhe. Aboo absi Shantamii gurbaa. sadi lama baasee fokkee ariifate. Dhaqi baasmi. Dhaqi. Ishi 53 ustas. Shantamii sadi Lama. lamarraa kaasa. Ishi tole. Maal jaa inni akka biqiltuu mukaatii jaa. Gofticha duratti ol in ba'aa jaa. Akka hidda muka isaa lafa gogaa keessaa ba'us in ta'a jaa. Simboodhaa fi surraa waan hin qabneef nuyi isa in ilaaluu nuti isa ilaaluu hin jaallanne jaa. Miidhagummaa waan hin qabneefis nu hin mararree jaa. Namoonni isa tuffatanii isa irraa in goran. Inni nama dhiphinnii fi muudamni itti baay'ate. Muddamni jedha. Muddamni. Muddamni itti baay'ate ture. Inni akka nama tuffatanii achi ilaalanii bira darbanii in ta'ee jaa. Nuyis homaatti iyyuu isa hin lakkoofne jaa. Ameen. Ishi lakkoofsa tokkorraa isa nuyi dhageenyee himne eenyutu amane. Lakkoofsa tokkorra deebite ammaas. Awuzu billaa. Dubbise lakkoofsa takka feetu mata dureerraa miti duyda dubbeerraa dubbise garuu waan isin jiru suurran qabnee fi ijji naman ilaallee fi simboon qabnee fi waan gartee miidhagina hin qabne kun eenyudha. Yesuus Kiristoos fakkaattii Ameen. madaalamu inni Hallelujah. Iyyasuus Kiristoos isa bifti isaatu fokkotaadha. Kan macaafni dubbatu kan ijji naman ilaalle jedhee dubbatu kana akkamitti dubaree waaqa ta'a? Waaqa hin jenne reefu? Waaqumatu fokkotaare? inni waaqayyoodha. Inni waaqayyoodha. Waaqayyoon akkamitti fokkotaadha ree? Fokkotaadha waaqayyoon bari. Waaqayyoo fokkotaa kana akkamitti jechuun ati waaqayyumaa yoo ta'e mee akkuma atuu jettutti yoo waaqayyuma sanuu jenne fokkotaadha jaa hunnoo waaqni fokkotaan televiziyoona keessaa hin jiru ni jira. Antii vittuun garra Amma keetti Yesuusin gadi qabdee xiqqeessiteetta. no macaafatu jedha hunnoo sabboo si as baasee bal'aa ustaazali. No ustaazali laala si as baaseeti waan kana walumaan ija teenyaan arku jirraami. Ija tiyyaan laalu jirta moo teetiin laalu jirta garuu? Ilaa anammaa sitti Ija tiyyaan laalu jirta moo ija teetiin laalu jirta? Dhaggeeffadhu amma. Ati Yesuus fokkisaadha jetta. Ani immoo Ani hin jenne macaafatu jedhe. falmii keessa galaa jiru. Macaafatu jedhe hunnoo laala obboleessa koo maal taate isaa? Hai. Amma ati kanaaf jechaadha. Dhaggeeffadhu. Nuyi isa hin ilaalu Yesuus jaaba. fokkisaa ta'ee bareedaa ta'ee maal ta'ee isa waaqummaa isaarraa gadi hin buustu. Ani maal na naqe isaanii bar ani waaqa ta'ee wayii kaampaanii kiyya keessa dalaga laal dhagaye ani waaqa ta'ee ta'uu baatee silaa'u isinuu nama nuuf nabiyyiidhaati isiniif rabbiimi akka isin yaaddanitti obboleessa isin waaqessitanii miti sun rakkoon qabu ammoo garuu macaafa keetiitu simboon qabu jaa miidhagina takka illee hin qabu fokkotaadha jaamii kunnoo. Ijjinuu garagaltee sin ilaaltuu jaabar ni ummara arfannee jaaboo nuti isa kana keeri hungoone jaa macaafaa jeeqa.
Macaafa qulqulluun akkas hin jedhu akka yaada keetti Kun hiikkatiin macaafa qulqulluu no hiikuu hin dandeessu. hiikaa miti dura. Hiikuu hin dandeessu. Hiikaa miti isa hiikaa durattuu labziidha wal taana mee afaan Oromootiin hiikame afaan Oromoo barna caalaan beektu si caalaan akkuma ati beektutti hin beekamni afaan Oromoo keenya tokkuma. Ati macaafa qulqulluu hiiktee dubbisuudhaaf miti harkaan qabachuun Akkamitti na duratti hiikame bar? Na duratti hiikame ati bar? koo nama waan tokko jechuun ilaala amma dhaggeeffatu waan tokko gaafa sitti dubbatan nama falmitaa falmiitti deemtaa wanta Duba biraa aambiin wanta jeetumaan furadhaa akka isa fokkotaadha naan jiru. ijoo Way. bakka barbaachisaa dhiisteetiin waan kana waan maayinarii ta'e gaaffii maayinarii ta'e ati amma anaaf hin Waan caafamnee jechaa maayinarii turte macaafa amma keessaa maal gooti? dhaggeeffatu. Macaafni sagalee waaqayyooti jechaa sagalee jireenyaati jechaa maayinarii maal achi keessaa Dhaggeeffatu gooti? jechuun gaaffii ati na gaafattu malee macaaf immoo guddaadha sagalee waaqayyootiin gaaffii ati na gaafattu Ishi gaaffii sagaluma waaqayyoo baay'ee tana mee duba yoo fokkotaadha. Ishi fokkota jechuun maal jechuudha? Simboon qabu jechuun maal jechuudha? Ishi na eegeeti hafuuraan na eege. siin galu Fokkota hafuuraan immoo hafuuricha waan yoo fudhattu hafuuricha fudhattu sirraa rukutamaa yesuusitti yoo fudhatte hafuurichi sii dhugaa Rukutame boo rukutame. Maqaa rabbii yoo lafichaatti sitti rukutame. lakkoofsa tokko irratti maalidha? Isa nuti dhageenyee dubbannee eenyutu amanee jedha. Kanaaf Yohaanis itti himee amanuu hin dandeessu. Isaa iyyasuma boqonnaa ta'u 53 lakkoofsa tokko sanarraa dubbifadhu. Ammoo deemee kennaa seera kee galabbati seeraa fi jinnii si beekaa nuti waan macaafarra jira yaasodha kun fattaalli guraage bareedi as jala. Bookin siin jee simboon qabu fokkota jechuun hiikkaan isaa maali? Afaan hafuuraatiin na eege. Habiibii maal taate ofii nagaa miti. Na eege hafuuraan. Hafuurichi yoo fudhatte malee sii galuu hin danda'u kaanu isa nuti dhageenyee dubbannu Dirqama eenyutu kafaruun amanee fudhatee jedhama. okay dirqama kafaruun qabaa. Yesuusitti amanuu qabda yoo isatti amantee hafuuraan immoo siin hiikaka. Isaan na eega. Hafuurichatti yoo Yesuusitti amantee hafuurri qulqulluun dhufee sirra buufataa hin guutamtaa Maal abbaa isaatiif hafuuraan narra hiikamu. buufataan akkamittiin bobbee galagin dalagaddu ani narra buufataan maalinni mana meeqa akkamitti narra buufata? Halkan kana too duutee bultee maal gootamma? Jennatan galtaa amma jennatan galtaa too halkan kana duutee bultee. Waa'ee Atillee duutu jannataatti malee. deebinaa tana hiikime Atillee duutu malee too duutee jennata galtaa. Otoo gargar kana duutee bultee maakiroo sekoondii ammaa kanatti jennatan galtaa ammati. sansiitu waggaatti ablee fidattee najjeessuu dhufte beekaati. Sun bira kuti amma simboon qabu fokkota ijji naman ilaaltu jechuun hiikkaan isaa maali hafuuraan na eege. Galgala kana sitti dhufa ilma Waaqayyo. Wangeelan dabsiin otoo beektuu Yesuus ittiin qoosiin. Natti dhufa. Waaqadhaan gooftaadhaan. Natti dhufa. Ilmi waaqayyoo yoo na dhufe anis ilma abbaa kiyyaatiin itti yaama. Qalaa siriyaa isaatiif haa ba'u haa walii ba'anii dhufnaan nuti gaafuma gaafanna. Waaqayyo sammuu keessiifaa ibsu obboleessa koo macaafichi yaada warra namoonni ni jaamsireedha. Waaqicha Akkasi barreessanii kan ammaati ta'e. ati nagaan boqoddu kalas boqoddu.